Afurri waaqayyo baafatu kun jireenya kenna. Roomaa 8:11 Afurri Yesus Kristosin du'aa kaase yoo sin keessa jiraata du'aa qaama keessanii sana jiraachisaidha. Faarsaa 4:29 ammas soddomaatti atis hafuura kee hin ergita irra lafaa hin aaressita. Manfasiin tilkaalle yemadiriinim gatsita addisaalle yeroo hafuura kee ergitu isaan deebi'anii hin uumamu hin jiraatuedha. Inni irra lafaa aaresse, inni fuula lafaa deebise. Fuula kee bade, nagaa kee bade, jireenya kee bade, abjuu kee bade, hin deebise gara baharaa kaasee. Uumama boqonnaa 1 gaafa dubbiftanii 2 lafti kun duwwaadha, honaadha, bifa hin qabudha. Afurri waaqayyoo garuu callabboo gadi fagoo irra tochoo'aa turedha. Lafatti bifa kan godhee, bifa lafaa kan deebise, lafatti boca kan godhee afura waaqayyoo. Kanaaf baay'ee lafa kanatti bifa bade kan inni deebisuuf, kanaaf nagaa bade kan inni deebisuuf, darabeen kan keetiyyaa! Raadiyaa alaabaa sakraadiyaa alaaboo saantardiyaa! Darabeen kan keetuuf na dhiigaa walichaan! Mul'ata kee du'eef, barumsa kee du'eef, nagada kee du'eef, gaa'ila kee du'eef, qilleensa kana fuutee galtaarra. Afurri waaqayyoon ni jireenya kennu sitti baafata ganama kana fuurasaa.